Bukas gufu karana gaya khaisa asida isti wan namara neisa bakarra galesitu namara geisa ya wal fitani ya annan sa gurracha ya warra so beku akam jirta yabo ya babbareed oromo ya shabarra ya dargago ya hawani manguddo annan sa gurracha kana rabbi sinitti agarsiisuga bukas gufu kharana gaya khaisa hasida isti wa namana neisa bakarra galesitu namarra geisa akana janga warri khenya duryawo akaho khiya fada khaya bokoti yafa bukas gufu kharana gaya khaisa hasida isti wa namana neisa bakarra galesitu namarra geisa she mama tararitu garte gafa khan saa garte saa loni garte kha hada fitti mareda abbatu arkani rabbi rahmata isani agodu bareda hatite jede ise she mama tarar hega anna saa gurracha hada fitti mareda abbatu garte darasota saniti wajji oso demo arkaniti ya darasota khiya jen ye jalajan anna saa gurracha kana dugun harami jen anna saa gurracha kana dugun harami jen ya wonu madaka yame annan saa gurracha kana dugun harami jennani darasaan lafaa kaatee biyya keeysa facaatee sheeyni gartee annan saa gurracha hunda dugun harami jette biyya keeysa oduu facaasu eegalte annanuma saa gurracha hunda namni guutuun annan saa gurracha dhuguu dhiisi firraa dhiisee annan saa gurracha hoggaa elman magaalaa keeysaa annan saa gurraachaati moo saa diimaati jedhanii gaafatanii bitachuu eegalan biyya guutuu wali garagalchanii higa bukas gufu kharana gaya keeysa asidaa histi waan namanaanneysa bakarra galesitu namarra geisa yani yabo lal annan saa gurracha garte wanni ishe muhammad harar jaanif hada fitti mareda abbata namni konko dura khayun jiru eka namni konko dura khayun jiru duuba galgala garteeni ilmatanii osoo gartee sa'a kana nyaatan nyaachisin sa'a kana ilmachuun haraami moo haraamiimi tana je'een malee aannan sa'a gurraachaa hundan jenneen dubbii mataa qabdaniituma silaa yaada gartee walitti nama araarsuun qabdanii hundummaan keeysan anattiin qabii isinittiin qabii waa sirriin jirru dogoggora keeysa jirra akkuma darasaa shee maammatar argarte aannan sa'a gurraachaa dhuguun haraami jechaa jirra akki nuujjaabe akkasii miti yaa bada wallaala keenya kana yaa rabbi wallaala irraa nu baasi way ana haa badu wallaalli nu fixee beekumsi xiqqaan nama miidha yaa rabbi higa silaa beekumsa qabaannee gartee kanuma waan xiqqoo takka fuunee huun anniyya arrabsee huun maal arrabsee huun kamaal arrabsee huun daawwit arrabsee huun johar arrabsee huun maal je'e silaa akkana taanaa beekumsan qabnu aannanuma sa'a gurraacha shee maammatarar ja'ansani dubbii shee maammatarar isiniin galtuuti hundi keenya nuun galtu dingaa iraasoch nan daddaboch afaan amaara waan amaaranya abo
abshiree ababbareeddu oromoo silaa gartee ummata dhugatti qabsaa'u taane gartee warrummaan feesbuuk irraa haasa'u kun hundi silaa hundi keenya gartee silaa ummata siyaasaa beekuu fi jajjabaa taane ololuma xiqqaa tokko fuunee gartee haasawaatuman oollu walirratti tumsaan oollu waluma arrabsaan oollu ilmaan oromoo kan akkamitti walii galleetti gartee bilisoomsinaa jennee wal mari'anna kanaafuu waa takka hin beeynu wallaalaa waan taaneef walirratti duulla kana amanaa gaaqayirootiyya akka nuti waa takka hin beeyne akkasitti nu beekaa wallaala keessa jirra aanna sa'a gurraachaa dhuguu daraamaa jennee kaaneetuma gartee ifumaafillee walfinnee isin gabroomsaa jirra tokkollee namanina hundi keenya diina keeysanii hanga nuti gartee fira keeysanii fi qabsaa'ota keeysan taanutti walfixuun keenya gartee tokkorran gorina tokkorra hanga gartee warra walii galleeti gartee ilmaan oromoo bilisoomsinaa hanga nuti jennee waliin galinitti tokkoon keenya qabsaa'ota keeysanii miti قداوت الربسوس كمال الربسوس كجوهر الربسوس هندي قبسا وتغيسني متي ور ولي قل جؤ ملي هندي ساهنغا ولي قل اسم بدزوم سيسنين جانتي اسنين جنتي نونا بنينا قارتا اسني تبچو جرم بوكا سيقفو خرانا قيا خيسا اسدا استي وانمنا النيسا bakarra gallese toda barra geisa ya anna sa gurracha higa duba garte gafa khani anna sa gurracha khanatti gasila she muhammad darar kafne garte kes guddinatum sadan difnu kes guddinatum sa obbaleysa baro tum sati بارو تمسا قبرين سارا مايا خيسا جرتلين چورمو بارو تمسا أبليس جرابا قدأ هيغا كيس قدنا تمسا کرتے گانگے سانی ابتنی وسما دیمانی تھی قبص امت oromo تی فنی فمن كيس قدنا تمسا هاي كيس قدنا خيالين چاہتی دیسے ہیگا کیس گدنا تم سادا کرتے osuma gaangee isaanii baadhata gaangee isaanii yaabbatanii deemaniiti ganda tokkotti dhufan gandi kun immoo saawwaloonii isaaniitu gartee arma jalaan dhiitawee dhiita qaba tana gartee saa kana gartee akka malee jaalatanii saa kana gartee nurraa du'uu deemaatii kees guddinaa keenya koottaatii waaqayyoon itti nuu kadhaadhaa janiin kees guddinaan tole jaaniitti dhufani gattatta anfirra itti kadhachuuf ga saa kana ni dubbiin oromootuun gartee taqeessiitis gartee sheekaatis waluma fakkaatti wal keessa deemti gaa tokkummaan eega jenne kana wal fakkaatti wal barbaaddi akkanatti maanu banne ilmaan oromoo kana akkanatti walitti araarsuu kana baay'aanne way waluma fixuun maal bu'aa qabdi gamaa gamana baatanii tun siyaasaadhaa miti kaaboo akkuma wayyaanee sanitti gartee paarlaamaa keessa teessanii biiroolleen qabdanii feesbuukiidha biiroon keessanii akka namatti laasilaa beeta mangistii qabaatanii beeta mangistii keessa wal fixxanii gaarii way Facebook marra gartee biiroon teessanillee oromoon kun biiroo hin qabuusa aktivistoonni oromoo kun biiroo hin qabu nuti biiroo qabdu Facebook ma biiroo teej boo mana fitti godhaa kaa rabbii ja'a oromoon dur manallee qabaachuu baatu odaa jala wal ga'a kun Facebook irra wal ga'eetuma wal jaataati yaa filiis walin maraachinee ummata oromoo kana maraachinu filiis haa wal jaalannu filiis lakkisaa هاي قدبو جانيفا ولا الربسو في والرجبا كما وفا جاني ولا الربسو في المان مشنري دا جاني قوسا ولا الربسو تسري دابو خنا سياسا خنا أكنا المان رمو دا تكمان كنا
akkana yettanii ni amantanii tokkummaan kana yettanii ni amantanii ilmaan mishinariitii fi gadaboo jedhanii wal arrabsuuti warra jimaa qamoo jechuun tokkummaadha yettanii amantanii aktiivistoota yettanitti amantanii akkanaan ni bilisoomne yettanii yaaddanii qeyroon akkana waliin hin je'u bar waliin wareegama hin agarree oromiyaa keessatti waliin wareegama waliin arrabsu ummataaf bilisummaa isaatiif wareegama moo wayyaaneetu wal arrabsa akkasitti duuba kees guddinaan gartee sanittiin isinii deebi'a hiika taazabee tumaan isin taajjabee suma isinitti kofla duuba yaa taa'eetuma yaa abbiskittichi rabbii Kadir tokko keessan keessan jiru gaanta rabbiitiin oofaa sirriin jirtan ani sirriin jiru isinii sirriidhaa miti wrong line irra jirra hundi keenya gara qarree afaan qarree irratti gaa'e boo'ee garaan sitteega boo'ee garaan sitteeme yaada baru yaa'o yaa shilingii meetaa gaa'e akkam ta'u feetaa gaa'e akkam ta'u feetaa gaa'e yaa shilingii meetaa gaa'e akkam ta'u feetaa gaa'e afaan qarree irratti gaa'e boo'ee garaan akka qarreen seenneef itti boo'ee bar qarree seenaa jirra afaan qarree irratti gaa'e boo'ee garaan sitteeme boo'ee garaan sitteeme ji'en hiika haasa oromoo babbareedaa kana dhiiftanii akkanatti gartee ummata jaaruu dhiiftaniituma gartee hiika ilmaan mishiinarii jettanii boo ilmaan gadaboo ilmaan jaatii jettanii higa boyo wal arrabsuun gartee yoo gartee kan isinin bilisoomsu taate itti fufaaga hay ajaja rabbiitiin malee deemtanii boo rabbiin hanga ifirra obboleessan jaalattanitti garteen bilisoomtu isiniin je'ee jira bar higa boo ifumaahu rabbi godhaa jirtan isin gartee liyyu poolisiinis matuma keessanii walitti dhagaya isinuma wayyaaneenis isinuma walitti hachi keessa biyya keessa ilmaan oromoo fixus wayyaaneedha miti oromoo fixe wallaala keenya gaa yaa wallaala oppidiyoo yaa wallaala keenya hunda wallaaltota nu hundi wallaaltota garte hamma wallaaltota ta'uu keenya beeynutti beekaan taanu quba qabaadhaa kana duuba garte aannan sa'a gurraachaa kanatti dhufan aannan sa'a gurraachaa isinii fixeeti hiika qees guddinaanis dhufaniituma qees guddinaan garteetti nuu hadhaa isaanii keenya kun nurraa du'aa jira arma jalaan gartee iittitti baatee jirtii jedhanii iittitti baatee jirti gartee qees guddinaan gaangoo isaaniitirraa bu'aniiti gadi taa'aniis qees guddinaa tumsaadha yaa waaqayyo fayyisiif jaaliin gaagaangee tana loon kana gartee sa'awaa kana fayyisiif jedhaniin qees guddinaa tumsa bareeda arbeen kooteesse guddinaa tumsa isa morma isaa oromoodhaaf laate kiristaanummaadhaa fi gartee islaamummaadhaa miti dubbichi sheekh bakrii saphaloota narratti gartee wanni isaan jaa wal filtan jibbannaan jaa walaloo isaanii keessatti bittimta hum badi'i laal wal filtan jibbannaan bittimta hum badi'i warra dambabe hejan artiin jetteen himani artistoonni jechuu isaaniiti artistoota kanaan artii jaan gartee namoonni keenya kun saayintistii oromooti warra qubee oromoo falaasafee baase akkanaaf seenaa isaa kitaabatti waan barreessine waan biraa dhiiftanii hiigaa boo artiin jetteen himanii warra dambabe artiin jetteen himanii ja'an kun islaama ta'eef ja'allaal kun kiristaana ta'eef hamma jiruu duniyaa waa addaan hin fuudhamanii jaan sheekh bakriin kiristaanummaa fi kanaaf hundi isaa gabricha rabbiiti jeessan gartee hundi ni du'a kiristaaninis muslimninis hundi ni du'a ni gaafatama waan hojjeterraa rabbiin ni gaafata kulli nafsin zaa'iqatal mawt kana isin haasa'uu irratti hin dogoggorre gartee wannajmi izaa hawaa wamaa saahibukum wamaa gawaa je'en rabbii isiniin je'ela
arkite ergamaan gartee isin barsiisun dogoggorree jechuu isaati wanna jimi isaa hawaa gartee urjii gartee bubuutu tanaanin siiqa kadhaa urjii gartee tanaanin siiqa kadhaa urjii rabbiin gartee bariisisee dhiisisu kanaanin isinii kadhaati hin dogoggorree jeen waan isinii haasa'u kanallee obboleessa keeysan Muhammadin dogoggorree jeen rahmataa fi nageenyi rabbi irratti haa jiraatu hin dogoggorree jeen hin dogoggorree walaloos isinii naasoo jeen mee jechootaan akkaana ni haasa'uu kana dhiirataa tan fidaa jeen gaa mee walaloo dhayettan dhugumatti waan Jibriil irraa itti dhufe haasawaa ajaja rabbiiti haasawaa jee akka akkasiiti jalqaba duraa obboleessa jibbuun obboleessi Oromoon obboleessa isaa jibbuun wallaala keenya guddaa qees guddinaa tumsaa duuba gartee hoggaatana gartee gaangee isaanii hidhatanii kadhaadhaaf gattaan hoggaa yaa rabbi gartee saawwa kana nuu fayyisii jedhanii kadhatan gaangee isaanii tana dura midhaan kaayanii gartee gaangoon qees guddinaa tumsaadhaa midhaan kana haa nyaattu jedhanii dura kaayanii gaangee tana dura kaayaniiti gaangee tana dura agartee saawunummaan arma jalaa agartee saani arma duubaan gartee saani gartee arma jalaan iitee kun gartee dhuftee gaangee saanii tana dura nyaata nyaachuudhaa gadi jette hoggaatana gaangeen tun utaaltee bakkuma iitooyte tana dhiitte itti gartee irraan dhoonere harkitanii yaa jaranaa janiin kees guddinaan nuu miti gaangeen keenyaa ayyaana qaba janiin nuu miti harkitanii yaa jaranaa janiin nuu miti gaangoon keenyaa ayyaana qaba jedhaniin yoo haasa Oromoodhaa kan barbaaddan taate yoo hariifoota ifiin kan jettan taate higamoo wauma takka qabattaniitu moolii gad deemtan garte wal arrabsuu warra siyaasaa godhe siyaasaan akkasii miti akka isinitti jirtan kana miti siyaasaan kun hallayyaadha ummata Oromoo galcha malee kan bu'aa qabuu miti siyaasaa jechuun akka qayroo sanii kana namani nama tokkoof akkamitti gaa siyaasaan akkasni ilmaan mishiinarii jaanii ol arrabsuun sabboonummaadha dhiirummaadha beekumsa gadaboo jaanii ol arrabsuun beekumsa siyaasaadha ilmaan Oromoo wallaala garteetti dhugoomsitanii beekumsatti fakkeessuu barbaaddu har'illee ilmaan Oromoo kadammaqe shawwaduu barbaaddanii kana hunda wayyaanee walirra isin jaare tokko tokkorran jirtanii gabaabdutti wallaala akkana siyaasa jechuun erga Kamaal jaalatan Jaal Daawwitis jaalachuun dirqama taha erga jaarraa jaalanne gartee Baharoo Tumsaatis jaalachuun dirqama taha siyaasa jechuun kana jaalala jechuun tokkummaa jechuun isa kana jaarraa jaalanne yoo kan Baharoo Tumsaa jibbinu taate gartee Baharoo Tumsaa irratti kan duullu yoo taate ilmaan Oromoo kan kiristaana irratti duulutti jirra jechuudha hiikkaansa ummanni keenya akkasitti hubata hawaasaatu faca'a bilisummaan isaan layyaa lixxi jechuudha yoon gartee Baharoo Tumsaa jaalanne Baharoo Tumsaa jaalanne jaarraa abbaa gadaa irratti kan duullu taate Oromoon islaama irratti duulaa jirruudha fakkaata dubbiin akkasuma gartee Jaal Daawwitti irratti tumsinee arrabsinee Kamaal yoo kan faarsinu taate yoo Isqeel arrabsinee Jawaariif kan tumsinu taate Oromoo kiristaanaa jibbinee
oromo muslima jaalachuudhaatti hiikamti kun falata ummata oromootiif hin danda'u qabsoo tanarratti ijoolleen kiristaanaatis ijoolleen muslimaatis ijoolleen waaqeffataatis ijoolleen protestaantiitis wareegamaniiti jiran adeemsi sirriidha adeemsa sanii yoo arrabsine hoo walqixa isaan hunda arrabsuutu irra fala yoo jibbine hoo walqixa isaan jibbuutu irra fala hundi isaanii abo ammaas jara sadeen tokkoon dhufe jidduutti yaabo jarri sadeen kuni tokko girgiraa garteetti ibidda shidatan tana higa takka immoo kopheedha kophee girgiraa lama saree sadii saree fi girgiraa fi kophee way girgiraa fi saree fi kophee aboo guduma qabdayyaa'u waluma mormitayyaa'u way girgiraa fi saree fi kophee ay girgiraa fi saree fi kophee yaa babbareeddu oromoo yaa babbareeddu biyyatiyyaa shamarraniif dargaggoo abshira adobboleessa keessa woomaan isin hin cuuftara jala deemaa laalaame mee yoo dhugaan akka tana caaltu jiraatte asaa baafatanii yoo beekumsi kana caalu jiraate asaa baasanii kun beekumsa ilmaan oromooti manguddoo oromooti oromoon dur gaafa simaa baluudhaami taqobe simaa baluudhaan gartee afaan oromoo beekare simaa baluudhaan amaaranyadhaan itti murteessan gaamana murtitti hoggaatti murteessanii gartee Kadiraa fannifamuu ja'aniin simaa baluun gartee simaa baluu jechuun way simaa baluu jechuun ka afaan amaaraa san afaan oromootti jechuudha gartee simaa baluu sitti ergan simaa baluun yoo murtii du'aa manni murtii Hayila Sillaasee natti murteesse Kadiraa fannifamu yoo jee simaa baluun oromoo sunnatti dhufeeti afaan amaaraa hiikusun oromtichi sunnatti dhufeeti yaa Kadir hoottu siin ja'anii naan jalaal hoottus natti hime hoottuu isaaniitiis akka isin ajjeefneef hoottu siin ja'an jeeti harkaan akkana ja'a deemnaan jechuu isaaniin beekan deemnaan jee hoottus naan jee achirra dhaabbatee hoottu siin ja'an hoggaa jee kun gartee deeme akkasitti oromoo wal baasaa ture hoottu siin ja'an ja'alaal kute kun duruu beeka hoottu akkasitti wal baasumaa wallaaltan si wayi duuba jeen amma kophee fi girgiraa fi sareemi sareetu lafaa ka'ee kophee gaafate kopheedhaan maal jetteen sareen yaa kophee jetteen ani gartee kaniin diina meeqarraa eegee ummata kanarraa kaniin gartee diina meeqarraa eegee balaa meeqarraa waardiyaa ta'ee eegaa bulu balbala karrarra na kaayanii ati maalii fularra si kaayatan yaa kophee maalii na caalteeti jettee gaafatte yaamo eenyu gaafata saree kophee gaafata yaa oromooti iyyatana yaamo tana gartee kopheen tun sareen kophee gaafannaan hay jetteen gaamma kopheen ani meelaala yaamo ana afaan saree beekuu fi afaan kophee beekuu kana nama ajaa'ibaati mee maal meelaala afaan kopheetis nin beeka afaan waa hundaa ka beekuu gartee ka rabbi beesise nabi Suleyman ja'an afaan waa hundaa beeka kun kennuma rabbiiti ka kennuma rabbi namaa kennu amma bara afaan sareetii fi sareen hin dubbattuuf ta'isaniimi kopheen hin dubbattuuf ta'isaniimi girgiraan hin dubbattuuf ta'isaniimi afaan isaaniitiin isinii himutti jira እንኳን ድንጋይ እትብት የሚያናግር ጀኒ ድንቅ ልጅ ነው ጉርባ አጃይባቲ
artist jechuun akkas beekumsa jechuun akkas afaan waan biraatillee beeka afaan nuti walitti wallaaluu dhiisi oromoon afaan gartee waan biraatu waan dubbachuu hin dandeenyeetu beeka jechuudha namni afaan beeku afaan walitti wallaalee gartee gamaa gamana gadaboo fi mishiinarii jee wal arrabsuu kana gartee beekumsa isinitti fakkeessu adda isin facaasutti jiran malee kuni qabsoodha mitiin amaninaa kana wallaala keenya hundi keenya dhugaan isinii hima qabsoo jechuun walitti deebinee dhiifama wal gaafannee akkamitti waliin qabsooyna kan dabre jira waan kale isaa kaasanii arra wal nyaachuudhaa miti akkamitti ummata keenyaaf gargaarsa walii taana mee ummata keenya akkamitti bilisoomsina akkamiin wal jaalachuu dandeenya fala gartee uumuudhaatu qabsoodha malee gomaa gomana wal arrabsanii lukkuu mana isaa moo'ee akka leencaa bokoku jechuudha bo lukkuu mana isaa moo'ee akka leencaa bokoku jecha guddaadha big sentence way ingiliffa boga eegan dhufe ingiliffa tanaas bare dhiifama yaa'oo duuba je'een amma yaa kophee ati maaliin na caalteeti gartee ana saree balbalarra kaayanii jetteen si hularra kaayyatanii jetteen maaliin na biratti gartee nama biratti caalte jennaani ani hoo jetteen kopheen ani hoo yaa saree jetteen kaniin qoraatii fi qoree fi qushaashi fincaan hunda keessa isaan baadhadhee dhagaa keessa hunda isaan baadhadhee deemu waynatti hafteetteen way kophee way miskititti rabbii kophaa I love you kophee dhugaa rabbii way kophee moo way obso kophee maaliin na caalte jennaan ani hoo jetteen kaniin isaan baadhadhee qoree fi dhagaa fi kana keessa hunda deemuun waynatti hafte jennaan dhuguma jezaa na caaluu qabde jetteen sareen amante laa dhugumaatis waa sitti nafne jetteen amma gaammaas kaateeti kopheen utaaltee eenyu gaafatte kopheen utaaltee eenyu gaafatte girgiraa gaafatte yaaboo girgiraa jechuun girgiraan kun ka ibidda baadhattee tateessu tana ta ibiddattee arfatan yaa girgiraa jetteen jettee girgiraan yaa kophee jetteen ayyaa girgiraa biskititti rabbii girgiraa higa maal na gaafachuu barbaadde jetteen boo girgiraan mataa kana goote eenyuun kopheedhaan jettiini bara yaa girgiraa teenya gartee wanni si gaafachuu barbaade ani kaniin qoree fi gartee dhagaa fi kana hunda keessa nama baadhadhee deemu higa hularra na kaayanii ati maaliif gartee if jidduu si kaayanii jetteen ati maaliin na caalteeti if jidduu si kaayanii kanatti qama'aan jetteen higa moo hay saboo silaa ibidda jidduutti waan takkaan isinii fidaati higa gari warra siishaa dhugu jee wal arrabsa yaama kunis siyaasuma jeeti as baay'ee dubbata yaa haasaa nama keenya ibidda barboo siishaan kun waan safaataadhaa miti I love you siishaaniin ajaa'ibaan takkaan dhugu garuu nama dhugu I love you nama dhugu sin dorku I don't care about say way ingiliffa maaliif seetan ibiddaa fi bishaan waliif xilaataami waan siishaan beekuu dhiiftanis warri mishiinarii fi gadaboo fi gartee warra caatii hojjettanii wal arrabsita kun waan siishaan beekuun beeytan dhugaa siishaan waan hin dubbanne sun beeku afaan siishaa kanaan isinii himaa koottame siishuma kana waan inni isiniin jiru maal jee seetan siishaan kun akkam seetan
jalaan bishaantu jira misiisha buqqee isaa san keessa bar bishaantu jira gubbaan ibiddaa fi bishaan walii xilaata moo xilaata miti oromoo walii xilaata garuu walii galaniiti bishaanis jalaa dhuqdhuq ja'a kuunis gubbaa gagguba ibiddinis jidduu tana ilma namaa gammachiisan walii galanii tokkummaadhaaf kan siishaa fi bishaan walii galanii ilma namaa gammachiisanii aara jidduudhaa burqisiisan isin akkamiin walii galuu dadhabdamboo kan bishaanii fi siishaan walii xilaataa ilma namaatiin walii galan kan walii galan siishaa fi xilaatiin ilma namaa tajaajilan walii galanii silaa ibiddaa hiikao hamma siishaa sanuun ge'u siyaasaan keessan kan wal arrabsitan kun ilmaan oromoon gawwoomsinaa beekumsa barsiisaa ifiifis gawwoomtanii ummatan gawwoomsinaa baradhaa beekumsi xiqqaan nama miidha as keessa waan guddaa barachuu dandeessan warrummaan guutuun kee aktiivistii jettu haasa oromootiin siyaasa yaasa Kadirii miti kun beekumsa kiyya qofa sitti anis baradheetu sitti haasawaa jira haasa oromootiin sitti haasawaa jiru oromoo bal'aadhaati kun haasa oromoo bal'aadhaati argitanii waliif kabajaa godhaa Facebook irraa koomentii waliif barreessitanii wal arrabsuu suuraa bara naafaa wallaala keessan garte qawweedhaan dha'uu dhiiftanii ta'e lamaaraan faa Photoshopidhaan garagalchitanii qaltanii qalaa baatanii kun beekumsa Hayilamaaraan faan hoggaan achi qalamee hoggaan jee garte akkana garagalchitan ol garagalchitan Hayilamaaraan qalamee jira hoggaan Photoshopidhaan ka qalamee kana qalamee jira hoggaan achi Hayilamaaraan kunoo paarlaamumarraa haasawaan qalamne an qalamuu Photoshopii hin barbaada zaayiruma qaluudha malee yaa balayya kiyya waan akkana wal gowwoomsu warra dhiisa walloo if gowwoomsu dhiisa duuba maal je'een amma gaa girgiraan gartee atiif jidduu si kaayanii jetteen gaachittiin isinii deebi'a hiigaa ati maaliin na caaltee hiigaa jetteen kopheen ati maaliin na caaltee girgiraaf jidduu si kaayanii qama'anii ana maaliif balbala hulaarra na kaayanii jetteen jettee gaammaan tana agartee girgiraan asnalaal jetteen kophee hayyee jetteen kopheenis ibidda kana qaxaxaxaxaxax gootee facaafteetuma namni hundi gartee jalaan horiin ibiddaa gubbaa jira girgira anis ibidda kanaan baadhadhee ta'a yaa kophee akki laafee isaan jidduun an keenye anis ibidda kanaan baadhadhee ta'a waynatti haftee jetteen girgiraa yaaba ibidduma namni kana jalaa baqatu kana namuu gartee hoggaa ibidda isin facaaftu kophee jalaa fuudhaa jechuu eegalan ibidduma isin akkana sodaattee atillee si jalaa fuudhan kanaan baadhadhee isaan jidduu ta'a waynatti hafteetti way obsa girgiraa aboo'ee jaza qabdeetteen kopheen akkasitti walii amanaa wal dinqisiifadhaa qaboo obsa girgiraarra wanni girgiraan akkasii obsitee miiboo hay hiigaa boo duuba gartee hay hiigaa boo hay bar waa gartee qabsoo keessa wanni akkasiin jirtu higa oromoo moohee takkaan beeku kun ummata facaasuu ja'ama malee waa ummata wal jaaruu keessan hin ja'amu way wal facaasuma keenya ja'ama malee ummata ja'ama akkanatti la wayyuu sittin irratuun dumaa qabdaalee malee jeebo bareeddu afran kalloo bareeddu leeqaa gammaasi malee namuu dalannee anoo si dhabeen buluu qalbiin koo kophaan boqotu
yoona jaalattee meena sossobii beenu argeenna fudhu je yoona jaalattee meena sossobii beenu wallaggaanna fudhu je daawwitee boqonnaan yoona jaalattee meena sossobii beenu arsittiinna fudhu yoona jaalattee meena sossobii beenu jimmattiinna fudhu uyyuu sittinirra tundumaa qabdaalee manee bareeddu baalee gamaa bareeddu jimmaan gamaa si malee namuun dhalannee anoo si dhabeen buluu qalbiin koo qofaan boqotu yoona jaalattee meena sossobii beenu wallottiinna fudhu yoona jaalattee meena sossobii beenu booranaanna fudhu je yoona jaalattee meena sossobii beenu gujittiinna fudhu higa boo kanuma baramee akkanumatti wal fixaa baatanii kanuma wal fixaa baatanii kan kana didee qayroon gartee tokkummaadhaan dhiiga gartee dhangalaasee mo'ate isuma kana ummas nu harkaa facaasuuf gadaboo warra caatii qaamuu waliin jettanii hool ilmaan mishiinarii jettanii hawaasa arrabsaa jirtanii barboo akkana higa akkanaa qabsoon ak isin dhiiraa akka nuti dhiiraa miti akka dubartii wal arrabsaa jira dubartiin teenya takka inuma amma aangoo dhiira irraa fuudheetiin dubartii irra kaawoo akka faranjitti biyya faranjii tanatti aangoo dhiira dhalaatu qaba biyya faranjii dhalaatu bulcha dhiirtii eega walii galuu dadhabde dhiirtii oromoo eega walii galuu dadhabdan dhalaadha walii galchine dhalaanaan hooggantu takka dhalaa wal arrabsitee tokkummaa dhabdee waliin beektu dubartiin oromoodha akka faranjitti dhalaa moosifnaa isin irratti haati siiqqee isinaa bulchitu umma isin dhabamsiiseetiin dhalaa isin irratti shuuma takka waan nan jee wauma nan jeetti dhuftallaa dubbii dhiiraa dhalaadha isin irratti shuumnaa walii galuu diddanii warri dhiiraa kun dhuga ka isin irra shuumuu sanaa beek rabbii sayyidinaa Kadir isin keessaa uume gartee galannisaa hagayu abbaa ilmiiti sayyidinaa Kadir gartee wanni gartee nama biratti haraamii isaa falaali akkasuma godheef rabbii ilmii qaba rabbii ilmii isaa nu haa kennu higa mee gartani dhumarra duuba yoo sa'an isinii geessatti isinii dabaleetii waa'ee jara jahan kana ka wal fixuu kana isinii dabaleetan haasawa kan koo raawwadha babbareedduu harmeen kan koo deesse yaa babbareedduu kiristaana oromoo yaa babbareedduu kiristaana muslima yaa babbareedduu kiristaana babbareedduu waaqeeffata yaa babbareedduu koo ishee protestaanti dabalaa bulaa ulfinni koo gadinirra tuumatumaa isa bu'aa bayii baay'ee keessa na dabarse galata saanimaa etti bubbeen bubbiseeraan harkatti dhaamsuudhaaf ibsaa koo huursaan galaanichaa baay'ee dadhabsiisee laphee koo jetteen san hundaa keessatti isa na gargaare waaqa koo galata saanimaan dadhabu guutuu bara koo jetteen abjuu baay'ee abjoote jetteen diinni koo waa'ee badiinsa koo laali haasawa abbe in abjoote malee arguu hin dandeenye du'a koo jetteen sichiyyuutti fufee waa'ee qees guddinaa tumsa sichiyyuutti fufee ulfina guddaa fan eegama isa kanammoo yommuu argu diinni koo lafarra daa'ima jetteen
akkana baarotumsaa wallagga ta'uuf deemee gartee qabsaa'ee Harargee keessatti hin awwaalamne lafa Oromiyaa waan ta'eef lafa abbaasaa waan ta'eef jaal milkeessaa gadaa gartee wallaggatti yeroo kabajanii akkasitti awwaalan gartee Harargee ta'uu isaatii fi miti kan inni wareegameef Oromoo ta'uu isaatii fi wallagga dhaqee qabsoo uummata Oromootiif wallagga jechuun maqaa gartee namaa osoo hin ta'in maqaa lafa saniitiin irra jiraatu Oromoodha. Arsii jechuun maqaa wantaa osoo hin ta'in lafa saniiti. Baale jechuun maqaa lafaati inni irra jiraatu Oromoodha. Harargee jechuun maqaa namaa osoo inni irra jiraatu Oromoodha bar. Hai Oromoodha bar. Hai Taaddasaa Birruudhaa gartee Harargee keessa deemee barsiisaa turan. Karameellaa fa namaa kennaa turan karameellaa faa kennaniifiti qunnee kana ta'an qunnee gartee ciroo kanaa oli. Ciroo kana gartee ciroo kana gubbaa qunnee kana gubbaa ta'aniiti karameellaa uummata magaalaa deemuuf kennaniif karameellaa. Biitti gaafas karameellaan beeytu karameellaan beekan. Ay taadee ko miskinticha ko isa mataa koofiyyaa isa abbaa jeneraala ko saahiba jaarraa abbaa gadaatii bar taadee Birruu higa saahiba elemoo qilxuutii bar elemoo qilxuutii fi jaarraa abbaa gadaatiif saahiba bar ani shawaa jechuu isaatii fi miti bar ilmaan Oromootiif qabsaa'uudhaaf bar lafa san keessa wanni dhaqaniif taadeen koo maaf akkasitti nu banne akkasii malee qabsoo jechuun ilmaan mishinariitii fi gadaboo fi sacaatii jettanii wal arrabsuun kuni gartee ሴትነትና ደደብና የማህይሞች ፖለቲካ ነው ወኒን አፋን አማራቲን ሲንንጀፍ አማሪኑ ከነቲ ሲንታዘባ ወያኔን አከነቲ አረብሲኑ ደብቴኑን አረብሲኔ አማሪኑ ተያረብሲኑ ደብሴኑን አረብሲኔ useetu mawjii isaanii oofanisan nuti wal arrabsuntu nutu wal arrabse nuti khaysan arrabse usan nun arrabsine nuti garu wal arrabsine kanaaf taajabbiin dhufe kanaaf wal taajabbuun ilmaan oromoo jiddutti dhufe siyaasaadha miti dhugaa rabbii dhugaa waaqayyo siyaasaadha miti akkana yettanii siyaasaadha yettanii amantanii ilmaan oromoo kun dhugaadha yettanii amantanii dhugumatti qabsootanatti ijoolleen kiristaanaa hin banne dhugumatti qabsootanatti ilmaan mishiinarii hin banne dhugumatti qabsootanatti ilmaan caatii hin banne dhugumatti qabsoo kanatti ilmaan gartee gadaboo hin banne gadab jechuun gartee gadab asaasaati boo burqaa bishaan lafaati harsii keenya keessaa burqaa mishiinarii jechuun gartee beeytota oromoo baay'ee bulchaa damma isaa faatu keessaa uumame hayyoottan gurguddaa oromoodhaatu keessaa uumame oromoo namni gargaaru waan hin jirreefi barumsa achiin baratanidha hiikkaan isaa kana jechuudha malee waan biraa jechuudha miti arraba miti caatii jechuun gartee ekonomii biyyaati waan oromoon gurguratee beelatti hin bahuuni qabeenya oromoon qabuudha akkuma buna arraba miti wal madeessuudha jechuudha ilmaan oromoo garaa walitti jabeessu jechuudha garte namoonni dhuunfaadhaan wanni nuti oofaa jirru kun hiikaa biraa tokko illee falan qabu mal wabo eltira yo jenne garte wabo eltiratis yo jenne obboleeyyan keenya kan kun beekumsa amma qawwee hidhatanii fedho eltira waan fedhe agodu waan barbaade agodu akka annan saa gurraacha shee maammatar arjansanii nyaata osoo nyaachisin qabsoo wayii taphaabo nuuf jecha qabsaan obboleeyyan keenya ilmaan oromooti obboleeyyan keenya arrabsina eenyutu addunyaa tana gubbatti qabsaawata ansiifin du'aa jeetin arrabsitaa kun qabsoodha
ilmaan oromoo rabbi isinitti agarsiisu ansiifin du'a yoon jee badiin qaba isiniifin du'a jee yoon daggala seene badiin qaba hay ana sirraa dhufee isii yoon barsiise jibbamuun qaba tuffatamuun qaba akkana isiniifin du'a jeemo isiniifin qawwee hidhadha jeemo hay yoon milkaa'uu baadhee gartee yoon gartee bilisummaa teessaniif milkaa'uu baadhee gartee higa isinnaa bilisoomaan isiniifin du'a jechuun arraba qaba yaa ilmaan oromoo kun beekumsa arraba qaba mee warra dhugaa dubbatu taane mee maal balleeyse mee maaliin balleeyse isinumaafin qabsaa'ee isinii du'a jechuu kiyyaafin arraba hay isa wayyaaneen na ajjeesu gubbatti lammata gartee hankanini isinii qabsaa'ee na ajjeeftanii isaan ajjeeftanii obboleeyyan keessan eeltiraa san gartee ummanni eeltiraatu irraa baqachaa jira bar rakkinumaatu ilmaan oromoo achitti naqeenuma qabsooyina jaaniiti obboleeyyanuma keenya dhalaa fi shamarranii an shamarran meeqan beeka lafa san keessatti gartee dhiini baatiidhaa waggaatti dhufe maanistireeshiniin ati waan biraa qaraata yaaki ibidda keenya natti qabsiifta wallaahi shamarran oromoo meeqaticha keessa jira yaaki yaa jarana babbareedduu oromoo meeqan jira ijoollee arsiitu jira ijoollee harargeetu jira ijoollee shawaatu jira ijoollee wallaggatu jira waraana san keessa ijoollee jimmatu jira maanistireeshiniin sitti dhufee gartee huccuu takka gartee waggarraa hoggu takka gartee huccuu san jijjiirrata huccuu gartee ummanni oromoo bituuf qabdi ijoolleen sun waraanaa sun Iga ummanni Tigree gartee mallas fa'aa arrabsaa ture gaafa isaan daggala keessa turan arrabsaan turre amaarri gimboo sabaatti arrabsaa jira hin arrabsine maaliif obboleeyyan keenya arrabfamarree isaan gartee qabsoodhaaf manaa bahan kun sirriidha kun beekumsa jenneeti amannaa akkas duuba maanistireeshin dhiini baatiidhaa waggaatti dhufte gartee waan jijjiirratu tan qabnee jira tarratti tortortee deemtu daggala san keessatti dhugaa yoo bakan barbaaddan ta'a eeltiraa dhaquudhaaf manaan baane qabsu ilmaan obboleeyyan kiyyaan qabsaa'ee bilisoomsa jaaniiti manaa ba'an Bobo taate jaldaa kan gartee jaldaa kan mucaan sun marri maansaa gartee hoggansa waraanaati mucaan sun mee isotti dhalate jaldaa kan Keeniyaatti namni hin beekne hin jiru bobo jechuu igaa jaldaa kan marri maansaa fi maddii kaayetumaan garraa lubbuudhaan hin jiru kan namni hundi ni ajooyta jee darbe boboon isaa bar maaliif isin hin galleessin Tigree meeshaa hundaan guutamtuudha bar ummanni isaaniitis dammaqaadha ummata gartee kaayyoo beekuu bar ummata siyaasaa beeku ummata nama gabroomsuu beeku bar nuti kamaal gartee hoggaa dubbannu kamaal jibba isaan qabu bar kamaalis baay'een jaaladhaan kamaalis yoo ta'e jeneraal kamaalis Junaydis yoo ta'e obboleessa keenya maal ba'a hundisa daawwitis yoo ta'e obboleessa keenya hundaafuu maaliif waraana daggalatti eega daggalaa Hussein waraana dhiiftee maa biraa deemtaadha malee obboleeyyan kee maa daggalatti dhiiftee biraa deemtaadha malee jeneraal kamaalis maal godhan maaliif achuma keessa teessee gartee yoo wal dhabbii jaal daawwitii hojii qabaatan ilmaan oromootiin himtanii ilma ijoollee san daggalaa manatti gartee ijoollee san qabsotti galchitanii maaliif gartee ijoolleen sun eega qabsotti seente gartee obboleeyyan keessan achi keessatti dhiiftanii biraa deemtanii si walloltaniidha malee kaleessaas
waldhabbii gartee jaalleen coofi abba jaarraa jidduu jiruun ilmaan oromoodhaa gartee gabrummaa jalatti hafan eega gartee biyya keessa lixanii daggalase walii galuu dadhabnee uummanni oromoo gabrummaa jalatti hafe arraas sababii gartee jaal daawwitii fi gartee obboleessa isaa kamaal jidduu jirti oromoon gabrummaa jalatti hafe nuti qaqabsaa'u maal balleessine ree kanaafuu gartee maal qaba yoo jaarraan gartee leencoo lataa jaalate leencoo lataa jaarraa jaalate maal qaba kamaal yoo daawwit jaalate gartee ummata oromootiif jecha yoo gartee daawwitis kamaal jaalate siyaasa jechuun oo kana akka namaa kanaafu maal istireeshinii gartee irratti gartee diinisii gogee shamarran meeqa achi keessa jira jaalataniitii miti biyya keessa jirus kayroon oromootis jaalatteetii miti bilisummaa ilmaan oromootiif if jibbaniitii miti ilmaan oromoo hunda gartee qabsumaatu kanatti irraa teessee dandhamaasee gartee hawalan rabsuus hedduu na gaddisiisa jibba hangaasaatis jibba walabummaatis jibba daflaalis jibba caffeeraammisis jibba kan biraatti tokkollee dhaahuu hin qabu angara kiyyaan jibba jawaaris hin qabu nama tokkootu hin qabu hunda keenyaa'uu dhadhamaaneetuma akkanuma gabrummaan nu dhadhamaaftee gabrummaan dhadhamaasuutu kanatti waliin isin fixa yaa babbareedduu biyya tiyyaa yaa babbareedduu oromoodha please lakkisa wallaala diininis nu fixe yoo nutis lafarraa wal finne luboo hin jirru dhabamne jechuudha garte dhiifama walii godhaa walitti araaramaa wal maleen qabdanii wal jabeeffadhaa wal hin madeessinaa ammeenyallee obboleeyyan keessatti xiqqishaa garteen dhaalchisinaa akkuma mallas faa akkuma hayilamaaraan faa biiroo godhadhaatii keessa babbareedaa akka ilmoo namatti gartee feesbuuk irraa wal hin nyaatinaa dhiiga obboleeyyan keessanis sanittis bakka godhadhaa obboleeyyan keessan gartee kadaggala keessa jiru sanis akkataatti biyya keessatti galan gartee godhadhaa yaa oromoo faffacaatee jirtaatii walitti qabame arkitanii dhugaa kanaafu dargaggoo fi shamarranii fi hawwaniif manguddoon gartee ilma dhiiraa gartee ana Kadir silaa ilma dhiiraa gartee akki laafee feesbuuk irratti baasee akkanattiin oosu yeroo 100 waliin dhufee feesbuukii tanarraa boo'e akka daa'imaatti waan takka hin dhabneen jireenya maal fakkaatu hin jiraadha galata rabbii osoo obboleessa kee hin jiraatin ati jiraachuun maal mi'aa namatti toltire kanaafuu barataa meeqatu bade baadaatu turre barataan kun hundi wanni badeef ilmaan oromoon naa bilisoomaadha inni kadaggalaggaluus inni kunis inni hidhamuus ilmaan oromoo bilisoomsinaa dhagarte kanaafuu garte asum darraa wanni baasee garte jaalala oromummaati malee wanni tokkolleen yoo wanni nama maraachuulleen jaalaluma oromummaatii fi kanuma malee ilmi dhiiraa akka laafetti akka laafte gartee ilma dhiiraan boochiftu isiniif galuudha qaba kanaafuu gartee hundummaan keessanuu maqaa keessan kabajamaan maqaa ummata oromoo kabajamaan
galatoomaa anoo gartee hoflaan eegaleetiin gartee boo'insaan fixe imimman dhiiraa gartee bishaanii miti dhiiga onneetu machaa'ee hadhoytu diddigan jee gartee addisuu karrayyuu wajjin gaafa kan ujummoo sadiima maal goota diida asittuu waa dhalateera ujummoo sadiima maal goota diida asittuu waa dhalateera jedhan akkas jenne gaafa kan hoggaa qayroo lolchiifne yaa dhiiroo duuba dhumarra yaa rabbii guddaa yaa mootii hundaa rorroo namaatte darbite daangaa ijimimman garannu madaasi maleen qabnu birmaddo gooftaako lubbuun lammii koo oromoo arja'ee lafatti akka firii mukaa ni haame ni lallabe akka lola lafa yaa'ee dhiigni barattoota ilmaan isaa wayyoo naa nyaatu obboleeyyan koo deebiin gaaffii isaanii badin malee ta'e rasaasa je'ela madaa kalee isaa irratti arras dabalamee onnee koo macheeyse sammuu koos maraachisaa madaa kalee isaa irratti arras dabalame onnee koo macheeyse sammuu koos maraachisaa takalee isaa irratti arras dabalamte jeetan boo'ee calliseani maali ekkisaanii mee maali ekkisaanii je mana yaalan dhaqe'anii gaafachuuf barattoota isaanii rasaasan waadaman dhiiga qabni isaanii dhugaa rabbii gaafa gartee bara 2014 barattoota gartee akkasitti akaawanii haramaa fi gartee incinnitti akkasitti akaawan san barataan tokko gartee nimoonaa jaaniini ana haabatu nimoonaa ko way ana haabatu kayroo nimoonaa abbootiin keenya tun gartee warroottan siyaasaa keenya kun natti taphatan nutti taphachuuf jiraatan ni argitamee naan jedhuga meeqatu mari'atee baduuf ta'a yaa Kadir naan jedhuga isa nuti akkana taaneef rasaasaa waadanii gartee morma isaa jala rukutame morma kiyya gartee gajjee na dhungate kottu siin dhungadhaa jee lubbuun kayroo saniitu quraan bassatti baate ana habatu ni moonaako digirii qaba gartee injinariingidha barataa gartee injinariingidhaati waa meeqatu nama maraacha yaa dhiiroo akka isin har'a akkanatti bibittinsatanii ilmaan oromoodhaaf facaaftan nu facaasan warri jarri hunnaan jee kayroon sun ogguma takka morma keessi dhungadhaa jeetin waa isanitti walaloo tana jee iga morma kiyya gajjee oggu takka Kadir kan koo gartee morma keetan dhungadha jee lubbuun barataa sanii baate gartee beeka addisuu garrayyuu fan jirani beekoon ibidda meeqaan iga isi warri gartee biyya alaa kun gartee nagaya qabdanii nutuu ibidda saniin akkasi gubanne isin maaltu waliin isin fixa gabrummaa biyya irraa isin yaasee maaltu mee wannummaa wal arrabsaniif maal inni mee maaliin wal caaltan hundi keessan gabroomaadha wareegama keenya wareegama sareemaaf gootan higa mana yaalan dhaqe'anii gaafachuuf barattoota isaanii rasaasaan waadaman
dhiiga qaamni isaanii wallaan sallee dhaban otoo beela'u garaan isaanii uummata oromoof kun hundi darbe lubbuun isaanii hin jee garte abjuun qaba'anii I have a dream hin jee mul'ata dhugaati akka Luther King Martin Luther King shamarran biyya koo walaammatanii hin jee garte isaan ilmaan mishiinarii jettee garte ilmaan gadaboo ilmaan caatii jettuuf garte intalti ilmaan mishiinarii ati jettu kun ilfina shqannoo faalam izi ilmaan oromootiif rifeensa gogaa haadamte akkamii haasoyta boo akkamii haasoytan ilmaan gadaboo inni jettuun ilmaan nadhii gammadaatii barboo ilmaan caatii jettuun ilmaan elaboo gilxuutii barboo kanaa beekumsi wallaaltota hunda obboleeyyan waliin jaalanne hunda bineensa walitti isin godhanii bineensatu bineensa isinitti walitti isin godhe wallaaltota hundi kan keetti deebii sirraayi abjuun qabaanii have a dream inje walaloo san keessatti ilaal mul'ata dhugaati gaafa san alaabaa ol hin qabne yakka oromoo biratti biyya san keessatti alaabaa ol qabuun abjuun qabaanii have a dream rabbiin kiyya fuula dura na beeksise mul'ata dhugaati akka Luther King inje walaloo san keessatti shamarran biyya koo injeen wal hammatanii uffatan alaabaa babbareedanii ilfina shqannoo fakkaatanii giiftii oromoo sanii injeen alaabaa ol qaban moo ol hin qabne irreecha kanarratti irreecha dhaabbadheetiin san jeeni bar haloo daawweetii fakkiin isaaniitiin jeen taqabsoo uummata oromootiif haloo daawwee hunoo qabsoo oromootiif maraattee tumanteessu akkami kun isinitti dhagayamuuti daboo isin numaa dammaqe kanaahu ifi raftanii gartee waliin nu ifi wajjin nu raffisuu barbaaddanii numaa isin dammeeyse kanaahu asli oromoo fafakkaatanii je lalisee roobaatii onneen isaanii sabboontuu ukaash gootittii sanii jenne saartuu magarsaa onneen isaanii seenaan haa yaadatu saartuu tiyyallee ummaa tiyyallee abbaan kiyya faan isin hin mararuu boo yoon huccuu bitee huccuun uffatu qabsoo oromootiif zeetatti naqamee hun akkasuma naa deema isin hin mararu yaa'oo meeqaa jira yaa'oo meeqaan maraate higa ummanni keenya gartee barattootuma qayroo tanaa hoggaa isaan gartee wayyaaneen gartee isaan ariite hoggaa isaan hiriira bahan gartee mana ilmaan oromootti hoggaa baqatan gartee oromoo wallaalaan tokko gartee saree mana keessaatti gadhiisaa turanii bar sareen uf gadhiisan hoggaa mana isaanitti baqannee seenne wallaala saree gartee nuti ari'an akka gartee gabbaanuuf mana isaaniitirra mooraatirra kuni wallaala kana waan ta'eef gartee kitaabni kan koo dubbifameen dhumu kitaaba baay'ee gadheedha madaadha akka laayyoo isinitti hin fakkaatin kana waan ta'eef maqaa keessan kabajamaan maqaa uummata oromoo kabajamaadhaan kaleessa gartee dubbii saadeetii fi baabureen anniyyaa gosa anniyyaati saadeen gosa arroojiiti obboleeyyan akkaataatti waliin fixaniin dubbadde koflaan eegaleetiin koflaan fixe arrammoo koflaan eegaleetiin boo'ichaan fixe iyyanda akkoo dhooge jimmaa ta'u imimmaan koo tuurishtaa ta'u je iyyanda akkoo dhooge jimmaa ta'u imimmaan koo tuurishtaa ta'u je acaaluu kolleen cahaati deesse iyyanda akkoo dhooge jimmaa ta'u imimmaan koo tuurishtaa ta'u kana gadi taafi calleessa je ilma namaa qeerroo jabeessa saba qulqulluu maaf tureessa heemmoolee haa garbacheessa biyya ofii maaltu gaddeessa kanaafuu maqaa keessan garte iyyan daakko nuugi cimmaa da'u
imimmanko turishitaata'u iyyandaako nuugichimaada'u imimmanko turishitaata'u je wallagga irraa yaa baala goofare hararge irraa yaa baala goodarre je arsii gubbaan laay baala goodarre yaal baala goodarre eeysa jirtaa yaa baala goofare eeysa jirtaa yaa baala goofare garam jirtaa yaa baala goofare je akkas madaadha khoflaan eegallee booyaan gargar bahun kanaafuu maqaa uummata Oromoo kabajamaadhaan maqaa keessan kabajamaadhaan warri gartee sa'aatii keessan gubdaniitilleen na hordoftan waa hedduu asirraa akka hubattan ilmaan Oromoodha hundi keenyaa sanuma lukkuu mana isaa moo'ee akka gartee lukkuun xiqqishaadhaami akka leencaa bokokuun mana isaa moo'ee jechuun Oromoon tokko Oromoo irratti gartee wanta je'e Oromoon tokko Oromoo arrabsuudhaan gartee akka gootatti ilaalamuun not good not hero anarraa eegali gawwaadha boo safuudha Oromoon tokko gartee Oromoo arrabsuun safuudha gawwoomina safuulleen safuu waan biraati gawwoomina wallaala siyaasaa beekuu dhabuu saayikooloojii beekuu dhabuu siyaasaa beekuu dhabuudha lukkuu mana isaa moo'ee je'elaan jecha Oromoo laal lukkuu mana isaa moo'ee akka leencaa bokoku lukkuu mana isaa moo'ee akka leencaa bokoku akka kanaati dhumarra duuba dhumarra ay dastaan sarmu ay faarfataa koo dastaan sarmu foon koorraa immoo ta'ee na nyaate jette leenca yaa isa dhugaa baaftu isa jirta hoo isa jirta ree jee moo darbannaa gadhee na darbatanii jee garte akkan galletti kiyyoon naaftees daran cimaadha jee waan qoosa miti iyya sarootaa folola isaaniitu gurra na duuche je iyya sarootaatiif folola isaaniitu gurra na duuche je gurra koo na duuche je eeggachaan jira murtoo ati laattu iyyata galchee je yaa gooftaa Musee waliin dhaabbattee Muusaa waliin dhaabbattee dhugaa moosiftee je gurmuu jallinaan gartee gurmuu gartee hattummaadhaan ijaarametti gartee giimii roobsitee je giimii jechuun ibidda jechuun ibidda roobsite je ibiddatti roobse qoonqoo lafatti gadhidhimsitee je gartee gaduma gadi arraas harka keemaaf dachaafattee gartee gooftaaf faradi je kanaa gawartee waan ta'eef gartee warri diddaa tokkummaa oromummaadhaa qabdan warri diddaa gartee wal arrabsuudhaa qabdan gartee biyyoon isinaa nyaatu isinaa liqimsu dhiini ilmaan Oromoo isinaa fuudhu galaana ta'e imimmaan ilmaan Oromootii fi dafqi ilmaan Oromoodhaa isinaa hanyaatu isinaa balleessu irbuun ummata Oromoo isinaa hanyaatu dhiini gartee qeyroo Oromoo lafarraa isinaa barbadeessu humna sanin gartee abaarsi rabbii isinitti haa bu'u yaa warra jaalala dide yaa warra jaalala rabbii diti yaa warra gartee tokkummaa rabbii diti dallansuun rabbii isinirratti haa jiraattu yoo ofirraa deebi'uu baattanii dafqi ilmaan Oromoo kan ni bilisoomna ja'anii dhiiga dhangalaasan kan maallaqa fiitti dhangalaasan kan humna fiitti dhangalaasan dallansuun waaqayyo isinitti haa bu'u balaan rabbii isinitti haa bu'u ayyaanni obbolummaa isin haa nyaatu dhugaa hin milkaa'ina shanyii ta'isanitti daaraa isin haa godhu hin milkaa'ina dhalli keessan hin mergin marguus hin lallisin
فتلي تنجرا قالتهما ورد الدا هنقدي بتنتي إسني في مرجن ما إسني في يوم مرجي ولا لا متي ما إسن يو إسني مرجي هم إسن تكون متندو هنجي سنجرا بيكم ستندو فينت هنجي سنكوب بلي يمت ولا نجالتني هم إسن ولا الرب سون إسني سياسة هذا يتني المان oromo ده بيكم سدالتي سون إسني متي قومنا ولا لا كتير سنجرته أك المان oromo خسر على لاجل كونون دي إسنيس رجال بيكم سإفته ده أنيس ولا لا إسنيس ولا لا الرأي قال يقولون قرب بيكم ستديمون درك أمتا oromo ده قرقارون درك أمتا جما ناقرته Parlament walitti dubbachuudha qabna. Parlament tatteenye akka ilmoo namaa dhiira yoo taane. Parlament dhiira yoo taane. Parlament biiroo hun qabnu Facebookiidha biiroon keenya parlament hun qabnu kanumatti. Kan ammaan tana gartee waan biraa inni haasoo nama. Ilmoon nama biiroo beeta mangistii maal fakkaatu keessa teessee haasooyti. Yoo wal kumataniis wal kumatan. Hoggaa wal kumatan garuu ilma gartee Agame ilma garte qomcee janii waliin arrabsan isaan. Aadaa duubatti hafaadha. Kana jechuun garte yaa maariyyoo isaa wanti jiusanii kun istaayila garte ayila sillaaseedha. Yaa rarqottu yaa maariyyoo jee akkasitti maqaatti baasisanii kun. Ilmaan gadaboo ilmaan mishiinarii ilmaan maalii. oromo kana bakka dhibbatti kanaafu maali biree wanni biraa wal fixuun maali wal nyaatan dantuma keessaniif godhataniimi shanee yoo taate sinuma oromoo uummatee barboo Kau taate sinu malman oromo mate video taate sinu malman oromo tu mate. Afu imatani ti karte sarra ulamene ma frasne je. Iyam manuti yakaddu tamalliso maran alut. Waya maranya. Iyam manuti yakaddu tamalliso maran alut je. Sila rabbin bazu bate Isa udurriyo jifanni suqan. Kristos udurriyo jifanni saniti durriye janin. Zuma kullu Wana Canada ba. Khanafu garte baay'een isin jaaladha isin kabaja. I love you so much my people. Hundee dhalootaa yaa gudeeda koo. Babbareedduu biyyatiyyaa yaa dargaggoo shamarran. Jaalala isin jittutti haaroo buuduuba. Isin amilkees warra wal jaalattan. Namaa gad isin hin godhin. Gabrummaa Arabaatii fi hunda jalaahu rabbiin faranjii jalaa hundaahu rabbii warra if danda'e milkaa'ee isinaa godhu. Injifadhaa, dammaqaa, babbareedaa uffadhaa, nyaadhaa, dhugaa. Taaddasaa Birruu karameellaa walra gabayaa deemuuf karameellaa laachaa turan kunni irra dhaabbatanii. Karameellaan beekan biiti. Karameellaa sonoggaa nyaatan. Taaddee keenya wanni ati nuu kannite ni mi'aawaa jedhin kunne gartee argee keessa dhaabbatanii kannaniif jiroo kana gubbaa. Taaddee keenya wanni isin nuu kannite ni mi'aawaa jedhin. Barumsi kas mi'aawaati baraddaadhaa jaan taaddee kan koo. Barumsi kas mi'aawaati baraddaa jaan uummataan. Damma gurgurtanii garte. Deema gurgurtanii sukkaran bitatinaadha jaan. Dhadhaa keessan gurgurtanii zeeta isaanirraa hin bitatinaa jaan. Dhadhaatu zeeta caala viitaaminaan illee deematu sukkara caalaa viitaaminaan illee akka isin amma ilma mishinariitii fi ilma maal jettanii imma walirratti duula bantan siyaasaa dheettanii kanuma olmaan oromoodhaa amansiiftanii.
አራዳ አይደላችሁም በጣም ፋራ ናችሁ አልነግርህም እንዴ እኔ ደደብ ነማንጃ አማሪ ደደብ ደደቢ ነማራ ጋሩ ማሊፍ ደደቢ ናንጃ አማሪያን ወላላ ከያን ማሊፍ ትግረን ደደብ ናንጃ خنافو أنا من لبونجرو سنو ما فاني ما الرأي إنسان تقول دو خنا برود اللي خان كوتين سينا لا فارفما كلا خان كوتي في سينا دوبات ده بدا كم برات اللي يونغو دوبات ده دوغا دوبات ده تان دوا يون المان روبوتي فاغو دوبات ده سمان دوغا دوبات دوتين دوا haka jiru sono suman dubbadutin badee lafa tanarraa bada hangumaan usuman isan jaaruutin dhabamee lafa tanarraa bada boru gartee dhugaan kiyya kun ifa baha dhugaan kun ifa baha arraas ifa bahaadha dhugaan kiyya ifa tuffiidhaa miti kun tuffatamaa ta'uu fi miti ummata kiyya kawaan beenen barsiisutti jira tiimutti jira kawal fixaa jiru kawal nyaachaa jiru oromummaan akkanumatti eessa jira oromummaan ta'anii bilisoomuun eessa jira boo barsiiftee addunyaan kun guutuun halkanii guyyaa uummata isaanii siyaasaatti barsiisaniiti kaleessa oromoo miidiyaa qabaachaan turreega akkami wal barsiifnarra garuu immoo itti cinnee dabballummaan waa hundaa nutti gatteenya uummata keenya barsiifnee wallaal wanni barataa biyya koora isaan fixanii fi jecha kun jecha safaataadha miti boo jecha ilmi namaa dubbatee fixuudha miti kuni hiikkaan isaa jecha lama fakkaata malee safaataadha miti har'an jenneen wanni barataa biyya koora isaan fixanii fi akka lammiin koo beekumsaan dammaqee gabrummaa jalaan baanee fi jee ummata barsiisanii dammeessarre wanni nu hidhaniifis wanni ajjeesaniifis bar akka ummata keenya barsiifneef wanni asirraayis nu arrabsaniif akka ummata keenya barsiifneen dammeessneef kanatti akka ummanni keenya dammeeyne wallaalan akka baduuf beela keenyaaf huno isa beeleef beela baaleetiif beela gartee beeleessaniif maan dhimma mirree arran jenne osoon beeleenniin kana jee kana rabbiin nama beeksisa beela keenyaaf dhimman qabdanii quufni keenya yeroo nuti quufne gartee ni quuftan nuun jaanii shiftaa nuun jaan numaa gartee lolu kana shiftaadha janii nu amansiifte hojjaanen numaa mirga keenya fi nu sarbaniiti hoggaa wanta jeni shiftaa wajjin gaddalle nuun jaan akkamitti shiftaadha nuun beela keenyaaf hoo dhimman qabdanii hoggaa quufni keenya maaliif isin dhiba meelaalibe hoggaa lafaa kanneen falmanne quufni keenya maaf isin dhiba mirga namummaa oonu sarbitanii yoo dubbanne maaliif isin guba mirga keenya ni beelooni jenne isaanitti dubbachuu maaliif isaan guba isaan gubnaan calanqoo irratti gartee ummata gartee faca'ee gubanii mi calanqoo irratti gartee osoo fannu facaasanii jiranii ilmaan oromoodha dirreerra facaasanii calanqoo irratti fixanii mi lafa oromoo hunda saamanii waan oromoon qabdu hunda sirna abbaa gadaatis waa hunda balleessanii itti ol dabraa itti ol darbaa balleessaniiti dhaaba tokkichaan oromoon qabuu balleessuudhaaf oromoon dhaaban qabaatiin jechuun akkamitti ta'a akka 97 isa gartee gaafa dhaaban qabne gaafa jaarraa abbaa gadaa dhaaban jaarin gaafa gartee walitti dhufanii hayloo daafaan gartee jarri kun dhaabni kun baaroo faa walitti dhufanii dhaaba kana hangan jaarinitti oromoo wal fixaa tokkummaa qabaachaan turre gaallaa ja'amaa ture dhaabni kun eega dhufeef gartee gaallummaa jalaa ba'e oromoon arra gartee dhaaban qabaatiin oromoon jechuun qawween qabaatiin oromoon jechuun akkuma gartee ummata kan gartee qawwee hiikkachiisanii oromoo qawwee hiikkachiisanitti gartee waraana isaatis kaanis yoo qawwee hiikkachiisanii oromoodhaaf maaltu fala oromoon dhaaba qabaachuun qabu jechuudhaayi lafa oromootis fuudhan dhaabaas hoggaa isin harkaa fuudhan kanaafuu gartee isiniifillee bu'aa qabaachuu baatu gartee way harreen naa dhufe way harree miskiin harree waraabee isini sodaata ture yaa jarana abadan gaa wal maraachinaa maan raftaa osoon bilisoomin maan rafta nama bilisoomeen rafaa taayigat fudhadhu dirqamaa taayi inni daggala keessa jiru inni rasaasa dura dhaabbatee uunama ati teessee dhaggeeffachuu komi dadhabda suunuu rasaasan dadhabne qorraa fi beelan dadhabne taayigat dhaggeeffadhu ana obboleessa keessatti si dubbachaa jira ana hoggaan dubbadhu akka obboleessatti isinitti dubbadha tole ani ilmaan oroo isin hunda gartee obboleeyyan kan kottin isin beeka waan takka garaa kiyya isin duraan dhoofadhu miskinticha keessanii taarreetti isin dhufa taarreetti
Dhugatti akka laala hoggaan as keessaan isinitti haasa'u waan akkana marsiisanii tatteessanii kan irra dhaggeeffatan na fakkaata wal akka teessan taa'ee isinitti haasa'u dhugaa. Kadir keenya jettanii mataa kiyya na qaqqabachaa dhugaa if biratti isin harka hunda keessan. Waan addunyaa tana irra jiru kana hunda isiniin harka akkanattan isin harka dhugaa. Duuba gartee harree tana waraabeysi ni sodaata ture kamalee sodaata ture. Kootu waliin taphannaa jeen. Harreen kootu yaa waraabeysa waliin taphannaa jettiin. Jee waraabeysi. Laalamma afaan waraabeysaatiif afaan harreetiin isinii himutti jira. Mee laala afaan waraabeysaatiif afaan harreellee beeka. Way Kadir. Miskiticha oromo dhugaa rabbi. Duuba jeen waliin taphannaa jennaani. Isinii wajjin taphannu maaliif nu wajjin taphannee jetteen gaarreen amma. Lakki isinii gaanfa qabdanii nama goraantanii jee waraabeysi. Gurra si ilaaleetii ber gurri harree akka gaanfa daddaabbatami. Jetteen harree miskiin. Jetteen hayyee kun bar gurraa miti kun gaanfaa miti gurraa jetteen waraabeysan kun gaanfaa miti gurraa inni gaafa jee sodaachaa jira wajjin harreen haa wajjin taphannu jennaan waraabeysan waraabeysi haa wajjin taphannu jetteen harree yaa waraabeysaa haa wajjin taphannu jennaan isin nama waraantanii yaa waraabeysi isinii wajjin taphannu. Lakki jetteen harreenis kun gaanfaa miti bar gurraa haa waliin taphannu maaloo waraabeysaa jetteen. Jeen mee si garsiisuu jetteen een agarsiisii jeen gaamma akka gaanfan ta'in. Bat gootee gurra lulteeti harkisiifte haa kottu waliin taphannaa jeen amma. Haa waliin taphannaa jeen kottu waliin taphannaa jeen amman tanagaa. Hayyee janii waliin taphachuu eegalanii osuma waliin tattabataniiti fuudhee lafaan deeboo harree hoyyoo waraaboo fuudhee laal harree kana lafa gaddiisee mire na kuffifattee gaanarraa kaayyettee amma harreen. Warri keenya erga lafaan nama dhee namarraan ka'uu jeen. Eegaa warri keenya erga lafaan nama dhee namarraan ka'uu jeen achumatti harree nyaatee fixee jechuu. Kanaafuu waraanni keenya gartee bu'aan qabu jechuun hanguma qabdan saniinuu wayyaaneen gartee waraanuma sanuu gartee dhaaba san qabdan jettee isin sodaatti. Gurra keessan akkana gootanii hin garsiisina yoo qabaachuu baatanillee ni qabna jaa somba dhabanoonneen nama duutaati. Himina ni qabna jaa. Boombaarleen tokko boombaarlee Ayboob amma isaa dhufe boombaarlee na haasawaa xumuruu deemu boombaarlee na dhufe laa. Maal jee boombaarleen hanga gartee kiiloo 80 gaafa inni dubbatu maraata se'an boombaarlee ummanni isaa irraa addunyaan akkatti amantu kana boombaarlee waan loof jaabar get up stand up stand up for you right get up stand up don't give up the fight agarte lolibo. Kaila fa'aarer fadhu sassaabadhu jechuudha boo booni dadhaabadhu lolii gartee fuuldura dhaabbadhu jechuudha. Get up stand up for you right get up stand up don't give up the fight Duuba innummaan kunu kiiloo 80 hamma kiiloo 15 ta'ee kiiloo 8 ta'utti numa jirra jaala osuma numa jirra juudde takka hin jirru jeen beeku. Boombaarlee dhobbaa caaluu na jijjiirame ogguu yaa. Caaluu ko caaluu gaafa caaluu deessa leenca ko abshirati. Daawwitee mokonnin itti dhiyaatin jeen Kadir yoo sitti haaseesi maraacha. Caaluu kana naajjee daawwitee mokonnin akka malee na jaallataa dhugaa. Kadir yoo sitti haasawni isaa si maraachaatti dhiyaatin jeen daawwite yoo isa barte isa sabbaruu hin dandeessu jaalalaan si maraacha.
gurbaa sana naa huna baraacheetti dhiyaati jeenna beeka walliftoonni Oromoodha. Awwa gatii kana ta'eef gartee numa jirra osoo juuddu gartee hin jirru jettanii gurra keessan hin garsiisina. Ni qabna ja'anii jirra ni qabna waraana. Wanni jirruuf akkatti jirru kana miti bara wanni jirruuf barii arguudhaafi. Malee amma jireenya ta'e osoo wanni jiraan garuu qabsooyinee barii arguutiif. Malee akkatti jirru kanatti gammadeetii miti ni jirraa jechuunis. Barii arguu keenyaaf hojjenneeti barii argina. Gabbitoo gatii kana ta'eefi tuulamarraa daandii walloo ka'ee keenyarra baasa. Oli lalaan samii bal'oo yaada kan kenna raasa itti bo. Tuulamarraan daandii qalloo ka'een kan keerra baasa. Oli lalaan samii bal'oo yaada kan kenna raasa jebo. Oli lalaan samii bal'oo jaalala kan kenna raasa. Kadir lalaan samii bal'oo yaada kan kenna raasa. Oli lalaan dachii bal'oo yaada kan laal dachii bal'oon jee oli lalaan warri gartee dachee gartee samaayii gootanii samaayii immoo dachee gootan jechuu kan koo barbaadeeti. Garuu dubbichi akkasii miti. Oli lalaan samii bal'oo gadi lalaan dachii bal'oo. Dachee samiin godhina samii immoo dacheen godhina. Samiinis samiidha. Dachiinis dachiidha. Nama tokkolleen tuyne as keessatti. Dhumarratti duuba. Yaa Kadir naan jedhan Sheemaan Marrashaad Rabbi araaramuu fi bareeda haati teesse Sheemaan Marrashaad abbaa qubee Oromoo. Du'aa isaa afaan qaba. Tokkoon keenan dandeessu siin balleessa lafa tanarraa si baballeessa. Na dura dhaabbannaan seefiiti iyya dura dhaabbannaan mureetuman si biraa deema kanarraa muruu hunnan qabaan. Kaayyoon uummata Oromoo godhuu irratti ilaal. Dhugaan rabbiitaniin dubbadhu irratti. Waliif galta. Duuba yaa Kadir naan jaan. Aduudhaanis hin morminii naan jaan yoo aduu ati taate. Aduu yoo taate ji'a jechuun addeessa jechuun. Addeessaan hin morminii naan jaan naatu si caala jette. Yoo immoo rabbi addeessa si godhe addeessa jechuun yoo rabbi ji'a si godhe naan jee. Aduudhaan hin morminii jee. Aduun nis ni deemti hin dhaabbattu jee hanga iddoo barbaadde san geessutti. Laalaa jecha laali Oromoo baradha Oromoorraa. Oromoon dur beeka gartee Oromoo wanni barsiisan hin jiru siyaasa beeka Oromoon. Nam tokko wanni barsiisu hin jiru. Oromoon gartee siyaasa beeka. Gamtaay itti kayloli. Wanni Oromoon barbaade gamtaa qofa. Siyaasa beeka Oromoon. Wallaala siyaasa hin qabu. Namni irra siyaasa Oromoon barsiisu. Beekee jira baratee jira. Gabroo Musaa beeka namni hin beekne jiru. Namni asirra jiru kun hundi gabroo keessan hin beekanii boo har'a isin himanii gabrummaa keessan. Har'a nuu himanii beekna gabrummaa keenya. Akka itti gabrummaa jalaa baanu qofa fala barbaanna malee har'a nutti haasoo itti kanaatu kana kuni bu'aan qabu. Wallaala siyaasa miti. Jafaaraa poolitikaa ነው. የደደቦች ፖለቲካ ነው እንጂ የሰለጠነ ፖለቲካ አይደለም። ፖለቲካ የሰለጠነ ፖለቲካ ይወተ አከ እንግሊዝ ይፈካ አሜሪካ ተድኛረት ነው ሞሲሳ ዮጂ አታቴ ላሊም ፍጣ ዮጂ አታቴ አዱዳን ሙርሚና እንጃን አናቱ ሲጫላ አናዱ ሲጫላ እቴ ዮጂ አታቴ ዮ አዱታቴ ሞ አደይሳናቱ ሲጫላ እንጂ እንጃን ማሊፊ እንጂ አዱንስ ንዲምቲን ዳበቱ ጃላል አደይሲኒስ ንዲማ ሂን ዳበቱ ጃን አደይሲ halkaniif mootiidha aduunis guyyaaf mootiidha jan lamaanu aduun ji'an dhaqabdu ji adeeysinis aduun dhaqabu aduunis adeeysan dhaqabdu
lamaanuu iddoo jiranitti mootiidha jedhan. Isaan lamaanuu aduunis iddoo jirtutti mootiidha, addeessinis iddoo jirutti mootiidha jedhan. Warri keenya kan soqaa tokko gartee namuu mataa ifitti hoojali jaagartee. Oborra sadee yaa oborra sadee fayyaa deeynan jiika. Mee walinnaa deebisee warra karaa bade jeebo. Yaa rabbanaa qasham qarxam waan nu rakkaatan siina waallee qabrii bakka harkaa janshee qonne baay'ila. Yaa rabbanaa qasham qarxam waan nu rakkaatan siina waallee qabrii bakka harkaa jambo. Yaa oborra sadee fayyaa deeynan jiikabo. Harannaa deebise warra karaa badee harannaa deebise warra karaa badee fayyaa deey. Harannaa deebise warra karaa badee harannaa deebise warra karaa badee fayyaa deey jechaan gaggeessaa kaa duuba. Yaa oborra sadee harannaa deebise warra karaa badee jeebo. Kukubbaa yaa kukubbaa jee lalbola. Kukubbaa yaa kukubbaa leenca maree taa'uu gubbaa jeeni bola. Gondala baatan gubbaa gondolli harawaaca kana gubbaa garte jaal qeerransa ufaa gubbaa ta'a. Jaal nadhii gammadaa fa'aadhaa wajjin gubbaa tatteenye gaafa kaan harawaaca kana gubbaa gaaraa bar gondala baatan gubbaa leencaan qabsoo on qabanii taa'e gurbaa yeelal fayyaa deeyna injii qabo gondala baatan gubbaa jaabar bola. Gondala baatan gubbaa leencaan qabsoo qabanii taa'e gurbaa sagaleen isaaniitillee ajaa'ibaa baroorra keenya kana wallahi. Gondala baatan gubbaa fayyaa deeyna injiime. Tabbare gondala baatan gubbaa leencaan qabsoo qabanii taa'e gurbaa. Abbaa seenaa baatan gubbaa abbaan seenaa deddeeysa gubbaadha yaa dhiiroo. Deddeeysa baatan gubbaa leencaan qabsoo qabanii taa'e gurbaa. Leencaan qabsoo qabanii taa'e gurbaa please. Kana waan ta'eef gartee fayyaa ta'e duuba galatoomaadhaa baay'een isin jaaladha. I love you so much. Miituu naan jaa bakka teessanitti miituu naan jaa. Miituu jechuun bar miituudha nama miidha Kadir kun jaalalaan nama miidha jechuun miituu. Akkana miituu gartee kan dhabeessaa harkatu. Kan jibbameessaa jaalatamu. Karrayyuu koo leencaa haati deesse addisuu koo. Abooluma jettee dhiibar karrayyuu kuyya bareeda harmee kan kootiisa mataa guduruu karrayyuu koo. Bareedaa gooftaa machaa. Ganna walloo kaa qeerransaaf leenca diimaan shawaaleetu kaasiif na booyu garaan yeessatti argeessitti maa jeega. Akkasiin ganda kana walloo qeerransaaf leenca diimaan. Indaatti taallu waliin lolina afaan kunis xaalqaa lamatti gala firraa eegaa namni wal jidduu isinitti hin seenin afaan hunda bara afaan gartee itti walii galtee namaati waa hunda afaan addunyaa beekuun bilchina milkaa'ina kanaafuu gartee galatoomaadha baay'ee bareeda I love you so much miituu naan jaa bakka jirtanitti. Waa'ee duun isin barsiise duuba fayyaada isnaan jaa ባይ የዛሬ አበባዎች የነገ ፍሬዎች ደህና ሁኑ ሰዎች አበበ ተስፋዬት ዱራኖስ መኑ ተመቺሱቲ ጉርባ ተኮ ተረተረቲ ጋፈቴ ጉርባን ጋ አንድ ጋላ ነበረ ጀቹ መረጥ ያንጎራ ደርቢኔ አባሬ ኢልባዳ ያተ አበበ ተስፋዬ ነጋያን ቱራ ለታቦሶና አናባ ገዳት ይላል አበበ ተስፋዬ ሱመት ለፋንዴቲ ናንጎራ ፉዳ አባ ገዳት ቴቤ ኦቶሌ ኡሌንቸፔ ከናባ ገዳንቸቡ ቤካ ኢራኩኔ መሌ ሰናኒ የሰን ቀቡ አከሲቲ ገለቶማ ባባይ haramani bagadaisam dakingil mesajej bisa ta ensena sababaresa ali birana kaisa do fejini kanala dap
dichi ada mariga iri kemidani iri kemidani jalli ke bishani horre sirra ayafne konne sirra nyane akkasitti duba galatoma bye bye.